Angabbina keetii kana yoom fadhe yaa horii yaa baaburee qiyyi yoom gabbina kanaa kana fadhe torbaan takka rafeetumaan milmee diradhee sit dhufa manatti. Laalistu magarsiitu hundaa ayoosumani yaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota xiyya akkam jirtan nagayaa fayyaadha jirtu baganaa jiraatan isiniin jaaladha ilmaan Oromoo bakka jirtanitti salaamanni xiyya barrisee isin haa ga'u akkami eegaa maraataallee naan jechuu jirtanii inni arrabsaa jirtanii baganaa arrabsitan boo nama fi nama arrabsaati baganaa arrabsitan anna arrabsaa isiniin jaaladha maala eegaa arras deebi'ee dhufee maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu. Tolatti hin jirru nu cuftinuu garuu ilmi namaa wayin isinii hima hordoftootaa fi kabajamtoota. Ilmi namaa bifaan hin madaalamu. Saniif akkasitti beeka. Warri waa heddumaan jechaa jirtan isin dhageeffachaa jira isin harkaatiin jiran isin naquban qabda malee isin harkaatiin jira bifaan hin madaalamu ilmi namaa. Kanaafuu deebisaa bal'oo shooyiifiin qabadhee dhufee bal'oo rabbi sitti rakkisi gulillee sitti haa bal'isu baganaa arrabsitee أنا ما خنا الربع نجون وأنا تمنى الربستين كنا أنا الربع نجون حبيبي غي ميوسو واي بلو تسين دبر سنة وين سنة جيسة وسو واي بلو تسين دبر سنة وين سنة جيسة سربتو كونو سن أخيرا دقي فدا سربخنا دقي فدا وين رابرتاني والروان بيني تودون في نمار ربسوان تيف تكيشو وين رابرتني هبدا ورابردا ولد ديفيد إيجا هردفتوتا في كبجمتوتا في أكمان سنينجي وان سربتو كونو سنفيرو ديما خوار رابرتن لأنه المنما بفا مرتيسون دنديزن هم نيسا خيسا جبتو هم بيتن المنما كفوتي هادي مملي المنما خنشوفتي هم نقبا هم نفرتين بيني قبا خناف نمان تفتنا namoonni addunyaa tan hogganaa jiru gumee kan isin himee jira namoota tuffatamoo namoonni addunyaa jijjiire kanaafuu sirba kanarraa wayii bartan jeetii yaadaa eega sirba kana isin dhageeffachiise booda waa'ee bal'oo ittiin isin dabarsa rabbitti rakkisinii inni na arrabsee maan rabbitti rakkisiniin jaa achi booda haasoo bal'aan isinii qabaa dhageeffadhaa sirba kana. Dhageeffadhu gurra dabanii yaa warra nama arrabsan dhageeffadhaa warri bifaan nama arrabsu
namni gubbaa miti keessaan madaalama bifa gubbaadhaalee gariin ilma namaa sadarkaa namoomaa kennaaf murtii maraa suni dogongoraa. لا الهردفتوتا في خبجمتوتا خيا التيني سني ديبس السرباس قلبي تكانغرو والرابرا فيني سني بني داسي تتبدا فيني بو بلو شو فيديو هنا دقيفة بلو برانجا اتي خبفا في ماري نما مدال سيفين بني الرقود داوتوتا خيشات يالا سيفين بني وين رابر تجيتي ياد namni dogogoraa sifana madaalee yooma karabodaa qabeenya madaalee nama ayaa qabu dhaba salaalee beekaayyuu namaa dhageetii dorganii harkataa fi dhabaa wal madaaluu dhiisaa maalummaa namoo gubbaa miti keessa. Namni gubbaa miti keessa madaalama bifa gubbaadhaalee gariin ilma namaa sadarkaa namoomaa kennaaf murtii maraa suni dogongoraa. Mirgi dhala namaa uumaa kabajamaa tuffatamuun qabu yoomuu ilmi namaa. Mirgi dhala namaa uumaa kabajamaa tuffatamuun qabu yoomuu ilmi namaa. Beekumsaaf qabeenyi waan adda addaati bakka isiin maltu kaayuma gaati. Dheera moo gabaabaa gurraacha moo diimaa jechaan immoo taa'u eenyummaan namooma dhugaarra hundooma. namni gubbaa miti keessaan madaalama bifa gubbaadhaalee gariin ilma namaa sadarkaa namoomaa kennaaf murtii maraa suni dogongoraa. namni dhugaan suutaa dubbiin hin dadhaqu na argaa jeetis hedduu babbalagu. Namni dhugaan suutaa dubbiin hin dadhaqu na argaa jeetis hedduu babbalagu. Ifii dubbachuun caqasuu guddisaa takkitti dubbatuun waa muree murteessa. Sifa namaan laalu gochaani madaala tiyaataan jiru tanan dhugaati laala sanii nama taala namni dhugaa suutaa dubbiin hin danda'u na arkaa je'eetis hedduu babbalagu. Ifii dubbachuurra caqasuu guddisaa takkitti dubbatu waa muree murteessa. Bifa namaan laalu gochaani madaala. Eegaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya sirbiniin isin dhageeyse wallisaan artii jechuun wayi nama keessa argaa artii jechuun daawwitii ummataati. Kanaaf wayi irraa bartan jeetii yaada. Ammoo waan kana hunda kan hin baneef irra guddaa warra bifaan nama madaaluu jira. Asumaan uumee balloo shoo biraan naa ga'a.
waan balloon jeen arrabsu daawwadhaa waliin daawwanneeti walitti deebina haasa'u balballaan isin qaba haasa'u mimmiyaawaa dhageeffadhaa kunoo balloo shoo. Duuba ifi mishigirri liqimsitee akka horiitti ifi huqqattee yaa gogogaa akka muka taatee deemu jirta. Maal firraa nama dhorkataan silaa gogogina kiyya kanaan firraa nama dhorka maal reedhaa hoggattu kana maal nama godhan teessee as bahii firraa dhorgaan dhugaa sitti yaa kijibtoota hunda. Kophaa deemtanii nama firraa dhorkuu dandeessanii duraanis ana gaarfattanii ana wiccinatti qabdanii hojii deemtanii leebota hunda baaruu na hojii haatanii nama firraa dhorkunettanii mi akka caccabee gartee akka gartee Abiraam gartee caccabsanitti caccabtee taa'u teessatis baarkaa balaa yaa muka baalan qabne muka baalan qabne balati goggogaa akka muka tuurtu goggogaa akka muka dhaabatu yaa muka goggogaa balaa as bahee ballotti yoo feetes an dhugaa sitti hima bakkisime kunis goggogaan akka keetii caccabaan gartee fifuu caccabsanii harka kaanii fi miila kaanii caccabsanii atis miila kan hundaa isa caccabsu kaa gurbaan waan haqaan deemuuf isa cabsa. Yaa gogogaa akka gartee horiitti gartee mishigir nyaatee wayyaa hojjetee qoonqootii ittirta. Duuba siif caccabaan. Egaa dhageessanii jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya baga dhageessan gurra keessanii. Hawaadila kanaa hojii arrabsinee sajara keenya hordoftootaa fi kabajamtoota mee waa isin gaafadhu. Sa isin nama lafeen takka jaan baadiyyaa teenya keessatti hin garree nama furdaan fadheetti utaalee firraa dhoorkuu hin dandeenye tokko. Hin agarreessan nama furdaa nama gabbataa kanii fi sodaataa beerrii hundi wanna keessa cafaqu hin beeytanii takkaan garra jaame dhugaan isinii himaamee takkaan garra jaa nama lafeen takka jaan kan namni inni tuffatu san kan namni guddaan hugguunii fi beeree keessatti itti dhufe isa qaaneessoo hin garree ammaas waan inni isiniin jedhu furdina yookaan gabbina wanni jaamu magaalaa jirtii bar wayin isinii hima milmee doolaara 50 takka milmee doolaara 50 takka yoo diratte ogguu karaa deemtu makiinaan karaarraa nama duraa mayitti yoo furdinni waa namaa godhe jechuu qiyyi yeroo ammaan tanaa namni babbeekaan qallachuu fadha akka keenya kanatti ma isin namaa qallannu beetanii keessaan nu furdaa bar laal milmee qofaa miti kiniinaa jirammaas garuu hin barbaadu haa gabbachuu hin barbaadu haa isin ittiin arrabsaa malee balloo dhageeffadhu amma waan hin siima naman tuffatin irra deebiitiin siin jaa bahaaryoo fadhu hudduu jala shaf siyaa godhu akkumaan isin hin jee ani Filistiin ilaal isin Israa'elii fi Ameerikaa Filistiin takka harka kannite bismillaahi irramaan irrahiim jettee ilaal boombii guddoo tana dhahaa bargaa boombiin kurkurruu fudhattee bul kurkurruma san rabbiin fanji jijjiiraaf akkasitti diina isaanii amata 170 gubbaan garagalchaa jirte jechuudha. Haa ta'u angabbina akka keetii kana yoom fadhe yaa horii yaa baaburee kiyya yoom gabbina akkanaa kana fadhe torbaan takka rafeetumaa milmee diradhee sit dhufa manatti hin barbaadu gaa maaliin godhe hin barbaadu gaa gabbina keenya naan isin gabbattan milmee dirattanii gabbattan hin barbaada. Ani nama fayyaa qabu laal nama qallaa hima keessi kiyya na sibiila fi nama akkumaan isiniin jee haasoo filiin isuu jaase haasoo kana ol isinitti heddummeessu waa hedduu isinii gala jeetii yaada waa hedduu barattan jeetii yaada addunyaa tanarra namni nama qaqqabu ni beetanii namoota nama dhiyaatu namoota akka nama kiyyaa amma fakkeenyaaf yoo fudhanne ana qaqqabuu yaadan ani ammoo nan beekan malee humna gurguddoo na keessa jirataniin gana ol baasu. Kanaaf daawwattootaa fi hordoftoota kiyya isiniin jaaladha. Naaf jiraadha ilmaan Oromoo hundi keessan. Namni nama arrabsu nama faarsu jedhan. Kanaafuu nuti wal arrabsu jira waliin faarsinu jechuudha. Isin ammoo waliin arrabsitan itti fufaa. Namni arrabsaa jiru takka takkatti hin beeka. Keessaawu namoota na dhiyaatu. Na arrabsaa. Ambar isin muroo na arrabsu kana tuffachuutti hin jira bara. Gurra namaan kan nu bara.
akkumaan isiniin jee irra deebiin isinii marraas. Taphattoonni kubbaa miilaa yeroo dirree keessa seenanii kubbaa akkasii walii dhidhiitan san tufoosoo gamaa gamana teessee hoo jettee itti gootu san gurran kannuuf gool galchee akkamittiin injifadhee badhaafamaa qofa. Kaniifi inniif dura ilaalee deemu. Kanaaf kaayootii jee galmaaniin ga'a. Kaayootii jee nama arrabsuu qofaa mi beekaa. Nama akkatti go'a arrabsan akkatti faarsanii nama dhibaa of qusadha. Ganaa waan ajaa'ibaatiin qaqqabadhee as ba'uuf ta'a. Kana namni duduuba na deebisu hin jiru. Galatoomaa viidiyoo biraattis qabadheetiin isinii dhufa. Guyyaa irraa isin yoo raabaan jee hedduu tokkaan isin jaaladha. Naaf jiraadha. Horaa bulaa kana arrabsitanis kana faarsitanis. Bye bye.